Iyyasuus Bar hin dubbatan. In Maariyaam bar ukkaamame. In ukkaamamte. Maariyaam bar lakki bakka Maariyaam kana kennaa bar hin sossuuna bar. Rabbi irraa jaallata. Maariyaam kennaani In ukkaamamte ofirraa darbaa tase. bar eda bar inni sagannaaf jette bar sagada maal sagadda jennaan sagada kabajaa sagannaaf jette eenyu jennaan Maariyaam jennaan akkamitti Maarree jennaan Maariyaamiin sagadanii dhugamaanu. hin sagannaa jette. Oh, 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 oh. Maariyaam Gabriel caala moo Yesuus jennaan malaayika Maariyaam malaayikatti caala isaan jette. keessa sagadan. Eh? Hinduunee jiran Akkamitti iseen isaan irra. Iseen Ustaaza falmataa kana nu galchaa ijoollee warri yoona qabdan nama miiliyoona 10 ol nu galchaa jedhana. Oldiin haa galchitu. Ani Akkasitti karaarra deema. osoo niifi Maariyaam jiraachuu baatte Yesuus hin dhufu. Kanaafuu isiin dursuu qaba. Isiin kabajamuu qaba. Dhugaa isiiti kaa. Haati osoo hin jiranne ilmoon eessa. Moodeetara naa kennaa ol isin galchaa pheenxee waan taate. Hunda isaa Taabota shaadaa qabsiisa. taabota Dhugaa. taabota 44 mata baadhatan. Gabri'eel Ana maa akka mana keessanii kana naan kennine. Gaafa mahaan irraa fuudhe sana. Biyyi lafaa maal taate tokko. Narraa fuudhuun hin taatu. Akkasii mee. Abbaan intalarraa waa fuudhe jechuun hin ulfaata. Sooyee kan boodeeti. Yaa Rabbii waaqaaf namallee waliif fidanii qixxeessaaranii. Biyya namaaltu deemaa rabbalaan buute. Waaqaaf nama. Waaqaaf nama waliif qixxeessitaa? Laa hawla walaa quwwata illa billah. Ma ani nama inni Yesuus nama miti. La nama tureera bifa foon uffatee gisee gara biyya lafaa dhufe. Amma gisee ulfinna abbaa Foon ofii kiiloo ta'e meeqa uffate? Mirga abbaa jiru san waaqummaan jira bar sa'aatii ammaa kana. Foon kiiloo meeqa uffate urji? Foon kiiloo meeqa uffate? Maalii meeqa uffate? Isin baraa Foon kiiloo meeqa wal uffate? Maa kiiloo harkaa arge? Ishi foon eenyu uffate? Foonuma akka kiyyaaf keetii uffate. Ati foon uffatte? An nama foonii kaayee karaa waaqa naan jechuu jedhamu. Maa nama dhakaa jira nama mukaa jira obboleetti. Nama foonii ka biyya irraa uumamne nu. La ati foon eenyu uffatte ati? Ani moo hawwaaf Adam irraa gaafa dhaladhe biyya irraa jechuun biyya irraa kalaqame. Aha, amma foon hin jenne amma biyya deebiste. Inna foon uffadheera ee qaamni kiyya jechuun hawwaaf Mee akkam uffatte Wai foon? Adam maalirraa uumame? Mee akkaataa foon itti uffatte kana natti mul'isi maa illee uffadha. Akkaataa foon itti uffatte deemi waaqa gaafadhu waaqa nu uffisee nu uume. Osoo hin uffanne dura maal uffatte? Ati foon osoo uffanne dura maal uffatteerta duraan? Qullaa jirtaa? Eebbaan eessa naa dhaqaara? No, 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 achin achin gahini dhiisi. Jechuun osoo foon uffatin dura maal akka akkam turte ati osoo hin uffatin dura? Andaamummaa kiyyaan dhaladhee beekee. Ila dhageeffadhu. Anama fakkeenya. Aadamii Amaamaa hawwaa kana irra hortee nu dhageeffadhu. hortee hawwaaf aadamiin nuun jedhanii. Amaamaa kana osoo hin uffatin dura qullaan ture rifeensa qullaan ture sana booddee kunoo amma amaamaa uffadhe kunoo. Anis akkasuma gaafa garaa haadha tiyyaatii buu qullaadha bu'ee kaa. Warra kiyyan na uffise. Okay, dhalattee kaatee uffatte? Erga garaa Atuu dhalattee kaatee uffatte. Ati uffata uffattee dhalatte. Laa akkas hin jenne foon erga dhalattee moo osoo dhalattee Laa foon walumaa uumame foon walumaan walumaan. Foon uffatama moo uumamaan margaa deema foon? Hin marga kaa. Duba uffadhe maa jettare? Wanni uffatan bar. Innaa kaa qaamni kiyya fooni amma foon kana utuu an amma du'ee yookiin gara onnoo achi na harkiftanii bar irraa nyaatamee nyaatamee lafeen bicha ijji onno lafeen bicha achi tataa malee utuu ana na qabaraniituma utuu deebi'anii waggaa qabiree tiyya banani lafee achi fooni argita biyyeen biyyatti lufa. Ahaa ogguu duuteen baafatte jechuu foon. Ani heggaa hoggaa sarruun tiyya gara samayii deemti fooni bashtiin biyyeen biyyemaaf gala faayidaa maal qaba. Bakti jechuuti. Na arrabsisiin jedhee. Lakki ka situ jedhee bare gaafa du'e foon ni baafadha jette bare. Na dhiisa. Kan kee kana sirraa guurree firiijii kennu nama biraa uffifna. Ati lafeedha. Birri naa wanna tolan guurtan ka'an isinii eeyyama birri birri naa ukkalaati guuradha. Laa rakkoo foon kan kee yookaan osuma jirtu sirraa baasnee namni biraa haa uffatu. Ati ammoo lafeedhaan kutta. Firraa. Eenyutu uffiftani? Kiristaana moo Islaama uffiftani? Ma namni manni foon namni martuu foon uffataa mira kun maal qaba maa? No, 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 no. Kiristaana uffisuu qabdan. Kiristaana moo Pheenxe moo Ortodoksii moo Kaatolikii moo Adventistii moo Eenyutu uffiftan? Protestant? Eenyutu uffiftan? Pheenxetti. Jalaatti uffifna moo gubbaatti gadi uffifna yeroo uffifnu kana akkami gochu? Akkaataa isin itti baaftanii uffifta isintu beeka kaani maal beeka? Nuti akka uffannellee illee uffisnellee yeroo hin beeknu kan nuti isintu beeka warra uffataa uffisu. Kuni fooni kuni fooni aniifaati amma alalli bareedaan ebelun bushoofti ebelun bareeddi jedhan bushaa bareedaa illee bakkuma tokko gadi qabaranii achi irraa gadi hafa. Ulfinni kan kee ru'iin kan kee lubbuun kee gara samayii gara waaqa biraa deema. Fooni nyaatamee dhumatee achi qabirii san keessa lafee caccabdu hafaa gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa deebi'e yoo ati cubbuu irraa bilisa taate hundumaayyuu kaasee kaan gara ibiddaa kaan gara jeennataa oofa. Isa malee fayyisaan biyya lafaa inuma hin jiru. Amma Yesuus foon nama uffatee mi? Anaaf siif jedheeti bee siif itti galaa oolchuu. Naa gale, naa gale, naa gale. Siif siif anaaf jedhee uffatee dhufe. Amma Yesuus foon nama uffatee mi? Ee bifa namummaatiin dhufeera. Ati foon eenyu uffatte? Ani moo ka haadhaaf Ee, abbaa ati- kiyyaati. Isaanii? Ka Ee abbaa haadha kiyyarraa kalaqame. ka abbaa keetiin uffatte moo haadha keetiin uffatte? Sawwaa wal bira madaalee laale. Haadhattee dhattee haadhatii bira naa dhatte badana mana. Asuma dhaabi kan asuma naa dhaabamee hin ta'u hin ta'u. Maa dhaabbatee maa foon abbaa keetii wallahi seerri hin jiru malee hin gaafatamte waan sin jedhu eenyutu uffise foon abbaa keetii badha keetiin garam irraa muree sitti uffisan. Gaafa haadha garaa dhaladhe isii irraa ani foon isii guutuun guututti. Haati tiyya na guddisuuf jettee qaama ofii bareedaa ana luqqifattee achii kaatee ana guddisuuf jettee wayne yene naati lubbuun tiyya si duraa baatu. Anaa urji jedhamee miidiyaa irra iyyuu kana akka dubbadhee asirra iyyuu kana godhe tokkoffaa haadha kooti lammaffaa abbaa kooti jaraa fi yoomuu iddoo guddaa qaba. Amma foon uffatte kana yoom baafatta? Gaafa du'e baafadha. Foon abbaa keetii fi haadha keetii du'e moo foon keetii amma gaafa du'e gaafa du'u kana gaafa baafatta? Ana haadhaaf abbaa kiyya jidduu foon haa uffadhu malee ani foon Amma ka abbaa keetii fi haadha kan keetii baafatte moo kolfa. kan kee baafatte? Akkasi kolfa badamii ijoollee keenyiin faamilii mee koppiliin kitaabtaabii godhaa fi kaa ustaasa kenna. Amallatti Nama arrabsuu baattanii yoo isin akkanatti taphattan natti tola. amallatti. Koppiliinki godhaa jedhi mee dhugaa manni olaa siquufi taaptaabaa godhaniifi. Amallatu edda. Haa? Amallatu edda. Bayani amallatu yoo hin dandeenye lakki jedha malee wanti biraa maal. Aangoo qabaa bee amma asii gasi darbuu hin danda'a yadhisiin na kabajjaan afaan haasa'e. Yoom fuuta qoyati? Akkasidha wangeelli urjii. Dura yoom fuuta na himi deebii. Gaafa foon uffadhe foon uffanne waan ta'eef foon namaa uffadhaa. Qoy aan foon si uffisee si fuudhuu mucattii wayii. Anchi taa'i wangeela ilan dubbatin sagalee waaqayyoo dubbisuutti deema. Sagalee waaqayyoo maa yoomirraa kabajjitan? Quraana mana ol deebiftanii silaa dhugaa wangeeluma lallabaa Sababa ooltan. ijoollummaa ishee biyya Gibxi ejjaa turte sana yaadattee ejjummaa ishee Eentu ijje? hin baay'ifte. Isheen biyya sanitti michoota ishee warra dhagna isaanii dhagna harree fakkaatu sanyii dhagna isaanii keessaa ba'u sanyii isaa kan fardaa fakkaatu hin hawwitee jedha. Wangeela jira. Wangeelli fedhe haa ta'u ati maal dubbisaa tam? Wangeela dubbisuu jira. Eentu naa dubbisi jedhe. Ma ati beente dhami? Maa beentee ta'e wangeela naa dubbisi jedheera waa'ee dhimma kiyyaa kolfee taphadhaara. Maa kun mana daawwaati malee bara mana wannaati miti amma waan sin jedhu Kunooti Wangeelli hafu. Kiristaanonni baay'ee itti lallabadhu, bakka ani bakka na hin ta'u, akkas hin jedhini dhiis. Laa, barri mucayyootu barri Gibsitti illee ejjaa turte. Baga Hojii isii ijjite, baga ijjite, baga ijjite, bakka hojii dhiista. isii kan duraa san inumaayyuu dhiisuu dadhabdee yaadaftee booda, wallaahi, wangeela jedha kunoo Hisqeel 23:19 irraa eegalee 17, 15, 16 kun hundi Haa akkas jedhu kaa, amma isaa haa godhu, waan seenaa bu'ii seenaa Isheen kamii as fuudhee haasoftu. Sanyii michoota ishii warra dhagna isaanii dhagna harree fakkaatu, sanyii dhagni isaanii keessaa ba'u, sanyii akka fardaa fakkaatu in hawwite. Ati abbummaa yeroo ijoollummaa keetii isa warra Gibxii harma kee qaqqabanii. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi, astaghfirullah, Qoy, astaghfirullah. Ati saalfattaa? Qoy, gisee waa'ee farda Maa fakkaatu. Wangeelli hin saalfanne mul'atti. Wangeelli ana ana kunoo kunoo dubbisu yan kijibe. Ay, wallaahi, wallaahi, wallaahi.